Baasee sin kortan san Oromoon ni jirti dhalaan Oromoo. Lakki nagarree. Hin jirtu mee? An dhalaa yoo nagarra dhiira qofa hojii olii yaammanne yeroo baasaa. Telefoona kee akkamitti dhala na ilaa kaasuu dandeesse? Telefoona hajjiirra harka kaayini lees naannitti dhala. Telefoonuma asii bitee. Eenyu akkas hin jedhe? Ati natti himaa? La eenyu akkas hin jedhe? Ati telefoona bira dhiiftaa? An telefoona inni bira dhiisa anna tokko bira turuu yookaan warra kaamilaa ture. Yoo haanji. Dhaqee warra kaamilaa ture dhaqee ture. Sagalee kaamilaa afaan beeku osoo? La yookaan kaamilaa. Yaani kaamilaa hojii hin beeku? Akkamitti kaamilaa hojii tureetta? Ha? Sagalee kaamilaa beeku anti lolmaan horiidha akkuma kan nama seeta agisee si juba dhugaa seetooti kun namichan. Atiin kun maal mana seeta? Ha? Yaani amma maaliif beekaree anuma shakkii kiyyaa shakkii. Waa shakkii. Sammuun akka katiin na dhufte na seete isaa atiin kun. Maal balleessee nana? Hii? Maal wanni an Isin balleessu? kan natti taphachaa ooltu maaluma mee maaluma si godhe ani tummee natti himi. Hora ajjeesuu fedha kan ajjeesi moo mushkila? Amma yaani amma maal godhi wanni wanni godhi. Maaliin godhe jii? Maaliin godhe jii? Mee amma kanaafuu silkiin badee karaa silkii bade. Hin banne dhalaa bira dhiifte sanaaf fide deemi. Deem. An warra kaamilaa fallee dhaqee jedhe. Ganda kaamilaa dheene kaamilaa sagalee siin hin beekaa sagalee siin hin beekaa. Hayi. Yookaan ijoollee ollaatti keeyyoo kan ta'e ijoollee ollaa kas jalaa qabte jedhe. Ijoolleen ollaa akkamitti habiibii kiyya hajji moorree jaawutaa akkamitti. Yookaan nama akka aniifatu waliin. Sa'aatiin kun yoo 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 jaan waliin. La nama Eessatti achisiita? nama akka ani anaafatu waliin jiran kun feeni ta'uu danda'a kamaan. Subhaanallah. Eenyu faadha manta? Akkasiisa. Anu maal maal beeku? Akkasiisa eenyu faadha? Dubbadhutti. An maal beekan akka wanni beeku? Akkamitti hin beekne ati dhaqutti jirtu nama hin beekne bira akkamitti dheeytaa watayyee? Sababatti dheeytuuf maali? An shakkii kiyya malee shakkii. Shakkii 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 jechaan waliin us. Tiktee na kaaftee na jeesu feetaatiin kuni. Amma kana tamam silkii hin badee mire. Hin banne silkiin baddeen jirtu ani hin beekaa. Silkiin baddeen jirtu dhala. Dhageeffadhu siin. Ana si funnaan bara alaatuun muttee meetaa ifate. La sanii miti atama shari'aa feete. Shari'aa maqaa keetiin bittee mi? Shari'aa naa deebisi. Yeroo cuusisi naa deebisi. Silkii ammoo ana bitata kala rakkoon qabu. Maal bitatta? Bakka fuudhee fuudhee. Maal bitatta? Maal bitatta? Maal bitatta? Maal bitatta? Maal bitatta? Birrii bakka fuudhee illee fuudhee bitata rakkoon qabu haati. Hin bitata. Eenyu si yeroo kofalati? Eenyu si yeroo kofalati? Kanaaf wayi beekaa bachisa anuma beekaa bachisa anuma seewwan silkii kan. Ani maata qabee holi suuree si jeesu wanti akkanatti fakkaattu bartiin kun beektaa? An beekaa silkii an beekaa bachisa mi'a tummaa. Ee beekaa bacheetti ni beekaa. Akka telefoona guddaa naa bittu ta'eeti bara. La la. Akka seetteeti leesh laa laa jechaa Ma telefoona guddaa telefoona guddaa duraa maa sirrii jiraa bareessa osoo barbaade lakkee jedhee sin gaafadhu. Leesh na gaafata fakkamii na gaafata. Ee kanaaf dhisee mire kanaafuu saniilee sin gaafanne. Yaani callisee wannaa jedhee anama kanaafuu waan kanarraa wanni beeku hin jiru dhugaa dubbachuudha. Sababni na gaafattuuf hin jiru ture ijjatee tana waan hin sireesse malee. Karaa si gaafataan jiru anuu si gaafataan jiru bara kanaafuu silkiin waan badeef silkii bade anatu bitee bakka deebisaati. Tamam. Kanaafuu kun siraan jechuudha. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كم جرتن خبجمتوتا في داوتوتا خيار أنت ناس فيديو بروتين سين الفجرة فيديو انتو تمالي تيجون كسنولمتو أرنوماتو هجي ترى باولين تدول إجورا بس ترى آخرتي خنو الآن نيلا خاصة الآن تن أربامتي إيرامتي خيسافو أرومودا waan telefoonni hajji intala san biraa godhu niin gaafadha jechuudha. Yaani akkanumatti telefoonni kun bahee nama biraan dhaqu akiid hoo inni haa achi jiraatee takka achitti irraanfatee deeme faa malee akkanumatti telefoonni nama bira dhaqee maal feeta namni namaan je'e tuffiidhaan telefoona kanarraa abbaa telefoona kanarraa maal barbaadaa naan hin jiru jechuudha. Akiid isaa fi nama san jidduu waatu jira takka sababa inni telefoon achi dhiiseef sababa inni achi dhaqee gaafachuun qaba jechuudha. Akkasitti hordoftoota kiyya yaani hedduu takka wanni kun nama aarsa jechuudha. Ani tun telefoona kana dheengaddaan biteef jechuudha. Itti wanni itti dawwaleef isa kana taajameetitiin isa kana yaame jechuudha. Yaani ganama as dhiisee kutee inni kun isa kutee moo dalaga harkatee kutee moo isa dhaqaa jeetitiin itti dawwalee Bas ونجزين نتدولي dhalaan na yalaa kaaftu mee maaluma isin fakkaatan isin jaa hordoftootaaf kabajamtoota kiyya wanni kun nama aarsamu nama aarsu mee komantii yalan naa katabaadhaan isin jaa taakasiiti. Zabanii kana dhukkubaan na qabuu deema na fakkaatti. Linnoo akkanumatti firraa ara akkanumatti gisee takka takka waswaasni inni sana dhufa gisee takka takka akkanumatti waanumaan tahuu if hin beeku jechuudha. Eegaan isaa fi naaf inni walitti dhufne jechuudha. Guyyuma tokko raaxaan arganne ani. Gisuma hundaa'u yaa'ii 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 jechuudha. Waluma lollaa waluma yaa'ii goonaa tara takka micoodha tara takka jaartisaa tara takka ollaan yaa'ni waan hundaanuu naaf inni hin irtaaxne jechuudha. Inni kun yaa qabri na galchuudha yaada qaba. Yaa ammoo hin beekne tasaa tana jechuudha. Taakasitti yaa hordoftoota kiyya. Inni hoo akkas yaadee qabri na galchuusaa haa yaadu taate inni na galchuu hin dhaqqabe jechuudha. Hooni ani isa galche malee inni akhiran na galchuu hin danda'u. Isumaan na dura akhirama jechuudha. Taakasitti hordoftoota fi kabajamtoota kiyya. Hedduu takka taqxiin akkaasee jira namichi kuni. Hooniin isa kana ableen qabee akka rigee aarana keessa jiru kana hin baasu narraa. Waan takka namaan waan godhe natti hin fakkaatu yaa'iidha ittiin jira uleedha mana kana keessatti dhiisaan jiru akka ijoollee xiqqooshootti mana kana keessa ari'aa oola gisee hunda. Hordoftoota kiyya namni tokko tokko ammoo hooniin maaliif ati jaarsa kee akkanatti tumtaa leesh jaarsa kee hiraarsitaa leesh maareet. Inni kun jaarsa nagayaa hoo tahee bultiisaa haa oolfatu ta'e ani isatti hin dhiyaadhu jechuudha. Bas isaa nama bultiitii mitiin isin jaa hordoftoota kiyya. Hoo isaa hoo akkanatti hin fahamne akkamiin taamee aniin tun jaaladhee isa kanan tumu jaaladhee isa kana hin ari'u isin galee hoo inni nama tafahamaa tahee nama sammuudhaan yaadu tahee wanna ta'e anuu dila kana isa kana hin godhu jechuudha. Jaartiin jaarsa isaa akkana godhuu hin jaalattu. Taakasitti bas dirqamumaan na godhe jechuudha. Hooniin akkana godhe malee innis kabajaa hin qabu. Nama kabajaa wallaala kabajaatis hojii wallaaluu qabdaan isin hin jaa hordoftoota kiyya. Dhiira akkanaa miilaarra deemaadhaan isin hin jaa. Warri dhalaa dhiira baalagee qabdu jechuudha. San gubbaadhaan narra janaajjanee dhalaa deemee hojii gala jechuudha. Wanta kana hambifne yaani waanumaan an ju'u afaan waan irra guddaa waan hin garaa keessa dhokeeffadhee irra guddaadha jechuudha. Waan hin isiniif baasee dubbadhurra waan hin garaa keessatti dhokeeffadhee callisuutu irra guddaadhaan isin hin jaa. Taakasitiin isin hin jaa hangaan an gubadhe anumaa beeka jechuudha hordoftoota kiyya. Numaatu warraan tana ka'ee dhalaan na yalaa kaasuu eegale jechuudha. Telefoona jaarsa kiyyaa kaaniin gizeen sitti haajame sittiin dawwalaanii na yalaa kaasii ji'eenii kabajaadhaan biteef jechuudha. Har'a numaatu dhalaan na yalaa kaaftee maal irraa haajamtee naan jaan jechuudha. Hedduu takka aaree jira jechuudha hordoftoota kiyyaa. Mee asuma taa'eetiin asuma kaameraa kiyya dhokeeffadhee waa inni jiru laallaan isin hin ja'a. Taakasitti hanga dhuma viidiyoo kiyyaatti na faana turaadhaan isin hin ja'a. السلام. مالك؟ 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 ليش تسألي سؤال؟ دس ما جيت. هذا سقط تاعي. هذا سقط تاعي. مالك؟ مال سالم ما نمتي. لا ما هو كوبا كده تعمل زين. ما قلت قلت ما قلت قلت كم مرة السن وقلت ما تبلغ مرة تنكاسني. مرة زين أقول هو قلت خبزاني سوجا سوجرا مليا. نعم ساني سوجا سوجرا. سجل ستول كافة تنجرو صح ولا لا؟ ما تبغى كم مرة زين كده. السن وخو قلت ما أنا سنو سنتي ما. ما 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 سنتي ما إنجي بر ما أنا سنو. يرون قرار أنا مرة زين. بقى قررته. جاكتا فلأني تاوجر. ما. يتاي سنجي. طبعا تاي لك. سكر مخاطر لو كنا بتري جتاي سنجي جرا خبجاني سوجا سوجرا نيتو. ليش كان أعرفه ليش قالت يتأجي إنه جزيتك كده تمام تاي تاي ما ها؟ تاي ما تلفوني خمي. Telefoona bakka tuwe dha. Eh? Saniif ture dhufee yoo. Akkam? Akkam? Yaani ganama qabadheetu mana ba'e. Ganama qabadheetu mana ba'e. Xiqqoo mana wayii dhaqee ijoollee wayii bira dhaqeeti yoo achii gabba'u gabbee xiqqoo ture yoona siida walee dhee ofiisa qabu hin dhabe. Hayyee. Atiin kun nama sa? Maal? Atiin kun nama maame? Anamma akka shakkuu yaani ijoolleen kiisina fudhachuu namtu shakkee. iPhone telefoonni keessaa fudhatanii. iPhone illee wantaan maana hattuun iPhone karaa kana qabdee nama waa argitu nu godhatti. Eenyu ijoolleen tun? Yaani namni uummanni yaani baasafa keessatti hattuun hin jirti yeroo. Ammaan tana bara afaan makaatiin ganda itti. Amma gandarraa baasa goota. Hayyee? Laa ganda yoo taate ka ganda amma ganda nama biraa nan nyaara. Yaani ganda ijoollee sana dhaqee malee. Kan ijoollee keessanii tun. Tamma ijoolleen teessan tun. Ani ganda ijoollee seenaa ijoollee waliin oolu. Waliin ooltan hayyee. Atiin kun hanga yoomiin na sossobdee na taphattee. Maal goyeessu maal jees taphatee maal maal. Adiin tun gisee kana laatu horiidha. Namni hundi akkuma keetiin nama seetaati horii. Gowwaa. Maal taphatee maal badeessu? Akkuma keetiin nama seetaati. Waa maal jedhee? Yaani khalaas ati oo ganda saahiba kiyyaatti illee ammoo baasarratti hin darbe jettee akkanatti na shawwatu ijoollee xiqqoo shawwatu na seeta saahiba. Laa an kabar ka jedhe yookaan ammoo yeroo achi mana ijoollee sanii dhaqa yookaan achi keessa rabuuti yookaan ammoo yeroo an baasarra qaba baasa keessa fudhatanii jedhe. Uummataan man seenure wanni asii fi dabar iPhone miti takka ammoo telefoona lamsi miti jedha. Nokiyaadha bara wanuma. Adi Nokiyaa ta'a. Nokiyaalee Nokiyaa. Nokia is waan fedhe yoo ta'e maaf waan fedhe hin ta'e Nokiyaan silkii. Hayyee. Silkii miti Nokiyaa. Hayyee. Ati mana eegin sammuun teessee jirta hanga namni kiisha kee harka kaayee fuudhu ati eessa jirta ayyaa. Hanga inni kiishaa si bu'u eessa jirta? Sawai yeroo hattuu waa kiisana fudhatu ati eessa jirta ati maal dalagaa ta'uu jira. Sa'aatiin kun maal isa dhugumatti mee atiin kun maaluma atiin kun nama. Kamaatu yaani ati waa bachiisuu dandeessu? Qalbiin xiyyeessi jirti waa bachiisa malee. Laala ati amma waan bachiiftu mee? Hin bachiisu. Hin bachiisu. Ati nama miti namni. Nama hin bachiisu. Ilma namaa taate namni. Sammuu qabaan bachiisu maal irra dhaabbadheetiin bachiisanii tun. Bakka baduun kaayu. Laa akkasillee hin jedhin mee. Hin jiinii miti bara. Akkasillee hin jedhin mee. Ati kun mee ayyee na waayaa keenaa minniyaa ta'e nachiisuu feetamu. Dhukkubaan na qabsiiftee akkaan an aayaa dhabuu na feetamu. Mee waanuma ati narraa barbaaddu qofa natti himi. Najjeesuu feetaa? Akkamiin nama ajjeesa? Laalatti badhaatiidha mushkilaan hin jirtu. Si jeesuu barbaada dhukkuba natti si kaasee niti dhukkubaan si jeesuu fadhaafaa jee. Malee gaa namni xabii'een jaarsaa jaartiin jaartii isaatiif akka ati jaarsaa jaartiin akkana nama gootu hin jirtu. Keessaafuu jaarsi jaartii isaa akkana godhu hin jiru akka ati na gootu kana. Mee amma mee anummaa maal si godhe wanni as godhe maal fakkeenya mee kana goote. Kana gootu hin jirtu deemtee dalagattu. Ni rafta ajiidha kun nama hunda godhe si qofa miti. Kun nasiiba nasiiba kun nasiiba hojii. Nasiiba kiyya kana kamaalitti isa nasiibni kiyya kun. Hojiin nasiiba hojii. Abaarsa maaliiti? Hojii dalaguu hin dhiisuun sun nasiiba. Nasiiba miti kun. Ciisanii utuu darbanii ciisanii nasiiba jechuun hin jirtu. صح ولا لا؟ أنا ما يتا أكو جوا. ما نسيب إيه كيو أرجع إنسان أرجعني كوجينا. سقفة تو بيجي تنا خيسة جل أديرتي. أما بيجي كنا كيسة أنا مكو هوجين كم نه. मेरा बी के सुधार होती. أنا مكو هوجين كم نه بيجي كنا كيسة. إيه. أمّن قوتنا كنا يا أمي ما هوجين كم. ممتي دلنا حبيبي. أنا خيستي eega biyya tana dhufanii bas jidduu dalagaa hin seenin hin jiru. Eega atiin kun eegas dhuftee bas jidduu jechuun hayii dhabama. Waan birootu hin jiru. Ati eegas dhuftee amma meeqa? Ammas 15. Amma 15 himi? Amma 15 keessatti wanni ati mul'ifatte maali? Wanni ati mul'ifatte maali? Mul'ifatte? Maal biyya kana keessa taa'anii ammoo wanni mul'isan maaltu jira atummaa nu akka beektu. Nu kan jirru Awurooppaa yookaan biyya gurguddaa. Sa'aatiin kun ammallee Awurooppaa fayyada namni asitti hin dalagan Awurooppaa fi Austraaliyaa fi wanatti dalaga taate biyya birootti. Tamam mee waggaa kana keessa yaani hojii seeraan dhaabbata takka dalagee hin beeku. Hayyee. Misaalaaf. Tasanii dhiisi. Tamam. Mee akkuma ati dubbadhu hin dhabe. Ati saahiboota ijoollummaa duraan hojii baatu hojii telefoona bajjette. Akkasuma takka achi badee takka. Ani shakkii kiyya mana ijoollee dhaqee yookaan achi na keessaa bu'uu yookaan immoo baasii sana harkaa fudhachuu. Ani biyya kanatti gisee teessu garteen kursiirra gisee teessu dhiira akka teetii hojii teessa moo dhalaa hojii bakka takka teessan. Yeroo baasa qabatan? Dhiira hojii ta'an kan dhalaa dhiirri akkamii hojii ta'an? Ayyoo akkasii Allah na wuraale. Baasa isin kortan san Oromoo ni jirti dhalaan Oromoo. Lakki nagarree. Hin jirtu mee? An dhalaa yoo nagarre dhiira qofa hojii olii yaabbanne yeroo baasa yaabbanne. Telefoona kee akkamitti dhalaan irraa kaasuu dandeesse? Telefoona hajjiirra harka kaayin lees naannitti dhalaan. Telefoonuma asii bitee. Eenyu akkas hin jedhe? Ati natti himaa? La eenyu akkas hin jedhe? Telefoona bira dhiiftaa? An telefoona inni bira dhiisa nama tokko bira turuu yookaan warra kaamilaa bira dhaqee. Yoo hajji. Dhaqee warra kaamilaa bira dhaqee ture. Sagalee kaamilaa afaan beeku osoo? La yookaan kaamilaa. Yaani kaamilaa hojii nyaanni hin beeknu? Akkamitti kaamilaa hojii tureetta? Haa? Sagalee kaamilaa beeku andiloolmaan horiidha akkuma kan nama seetaa gisee si juba dhugaan seetootii kun namichan. Atiin kun maal mana seeta? Haa? Yaani amma maaliif beekaree amma shakkii kiyyaa shakkii. Waa shakkii. Sammuun akka hatiin na dhufte na seete isaa atiin kun. Maal balleessee nama? Maal wanni an balleessee? Isin kan natti taphachaa ooltu maaluma mee maaluma si godhe ani tummee natti himi. Hora jeesu fedha kan ajjeesi moo mushkila? Amma yaani amma guri wanni wanni. Maaliin godhe jii? Maaliin godhe jii? Mee amma kanaafuu silkiin badee karaa silkii badee. Hin banne dhalaa bira dhiifte sanaaf dedeemee. Deem. Ani warra kaamilaa fallee dhaqee jedhe. Ganda kaamilaa dheene kaamilaa sagalee siin beekaa sagalee siin beekaa. Hayi. Yookaan ijoollee ollaatti keeyyoo kan ta'e ijoollee ollaa kas jalaa qabte jedhe. Ijoolleen ollaa akkamitti habiibii xiyya hajji moorree chaawwataa akkamitti. Yookaan nama akka aniifatu waliin. Saatiin kun yoo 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 jaan waliin. La nama. Eessatti achi Nama akka anaafatu waliin jiran kun feeni ta'uu danda'a kamatu. Subhaanallah. Eenyu faadha maanta? Akkasiisa. Amma maal beeku? Akkasiisa eenyu faadha? Dubbarratti. Amma maal beeku kana wanni beeku. Akkamitti beekne ati dhaqutti jirtu nama dhufeene bira akkamitti dheeytaa watayye? Sababatti dheeytuuf maal? An shakkii kiyya malee shakkii. Shakkii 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 jechaan waliin us. Tiktee na kaaftee na jeesu feetaatiin kuni. Amma kana tamam silkii hin badee miree. Hin badne silkiin baddee jirtu ani beekaa. Silkiin baddee jirtu dhala. Dhageeffadhu siin. Ana si funnaan bara alaatuun mukkutee beektaa ifate. La sanii miti atama shari'aa yoo feete shari'aa maqaa keetiin bittee mi shari'aa naa deebisi yeroo cuusisi naa deebisi silkii ammoo ana bitata kala harkuun qabu. Maal bitatta? Bakka fuudhee fuudhee. Maal bitatta maal bitatta maal bitatta maal bitatta maal bitatta? Birrii bakka fuudhee illee fuudhee bitata rakkoon qabu haati. Hin bitata. Eenyu siira qofaadhaati eenyu siira qofaadhaati. Kanaaf wayi beekaa bachiisa anuma beekaa bachiisa anuma waan silkii kan. Anuma tara qabee horii suuree si jeesu wanti akkanatti fakkaatu bartiin kun beektaa. An beekaa ba silkii beekaa bachiisa mi'a tummaa. Ee beekaa bachiisa ni beekaa akka telefoona guddaa naa bittu ta'eeti bara. Laa laa. Eegaa akka seetteeti leesh laa laa jechaa. Ma telefoona guddaa duraa maa sirrii jiraa bira osoo barbaade lakkee biyya sin gaafadhu. Leesh na gaafata akkamii na gaafata. Eegaa kanaaf dhiisee kanaafuu saniilee sin gaafanne. Yaani jallisee wannaa jedhee nama kanaafuu waan kanarraa wanni beeku hin jiru ani dhugaa dubbachuudha. Sababni na gaafattuuf hin jiru ture ijjatee tana waan hin sireesse malee. Karaa si gaafataan jiru anuu si gaafataan jiru kanaafuu silkiin waan badeef silkii bade anatu bitee bakka deebisaati. Tamam. Kanaafuu kun siraan jechuudha. Leesh na maarse nama nama. Na gammachiisa. Gisee jaarsi xiyya waan akkanaa gisee hunda irratti dalagaa oolu. Gisee dhalaa birootii hojii galaa oolu. An dhalaa biroo hojii annam tokko waliin hin galleessin jedhama. Hei bara akkuma na gabbuu fa'a eeggattaa. Of eegde bar sababa anas dubbateetti ala bultaar. Kan hundaafuu sun dubbannan. Maali si dhukkubee harkee? Harkaa si dhukkubeeti? Kamaatti? Laa si dhukkubsee? Laa ana na hojii na uffata nama saniif. Haa saniif miti maashaallah. Akkanumas hin beekne maa godhatta isaatiin kun? Amma balleessa laa wanni hin balleessa maal? Maa godhatta akkas? Abba gattaa kamaa ta'e dura. Maaliif hin Fiddaa maal fidda? La tamam waa takka fidu isa tamam ta'a. Ish. Ani tun akkumaan tuun sirra beekama. Gaafa tokko alaa bira raabte maal kuteessa isaa akkasitti ni gammadda. Anuma silkii atama silkii irra siyaasaan silkii silkii. Dhalaadhaan na aarsaa jira taate telefoona irra deebitee deemte isaa. An telefoona namni telefoona yaani beekaatti kenne. Khalas na geessi. Ees. Na geessi bakka deemte isaa. An ganda ijoollee isaa jira. خلاص نقيسي عادي ساربوطة غير مو مشكلة نقيسي نقيسي وفدي سيبو لا ايه صفتي نيدر انا وجيتي منين بكا تلفونك تدربي تلعب انا انا من عندي مرة دي وجولين الى تمام ري اكمل بيخري انا اصلا اكات هجيتات اكل بيتي انا ندمي انا سبحان الله لا انا بروني نما انا نفسي ولا شيء وانا كان دلغارا وكوسي namni wal lolchiisu hin jiru. Nuti asla min zamaan wal loluu jiraata akka naame nama gammachuudha hojii jiraachuu jiru namni maa wal lolaa haa wal lolanii takka je'ee dubbitti godha. Naafati min zamaan wal dhukkuba waliin kaasuu jira. صح ولا لا؟ mee kanaafuu ana immoo Ni kijibe dubbadhu haa. Ani ana immoo nagurumaaf ture ta'u walumaa gala mee maal godhu Bakka sana dhageessuudha. Bakka Bakka telefoonatti ta'e. Mana ijoollee dhiiraatu Khalas, dhalaa achi dhageessi. dhalaa achi jirtu dhalaa achi kan jiru. Akkamitti tufu telefoonii bakka dhalaa dhaqe? Miila qabaanne hoo? Ideema. An kaanuu na dhiyeessu. Dhageessi. Dhageessi. Maali yaaddee ukkatti? Asirra qabee dhaabee? Siif intala sana dhiisuuf ta'u bara. Intalli sun eenyu ani si anuu si An beeku. dhiisuuf hin taa'u. Anuu maanuu si hin beeku jedhee wanti jedhee. Si ajjeesetti maalidhaa seenessisa? Yoo argite ajjeesi. Ilaa ammaan tanaa barbaadumatti hin jira ijaan hin dhabe malee. La ishiis arginaan beeknaan bakka ishii jirtu arginaan ajjeesi rakkoo qabu. Dhibee ta'a akka hin takka si barbaadu jirti dhoka si barbaadu si barbaadu jirti jijjiirame tan takka. Yaa akii ani hin beeku isuma hin beeku Gaafa telefoonni akka badee. tokkoon gaafa ati asii gabbaate seera gabbee bakka san dhaquu ta'a. Numa gartaati. Bakka yaa ati rakkoon qabu. Tanuma garee galtee si ilaaltu tu na dhibeen. Ish anuu sammuun ta'e bakka jirtu wallaalee gaafa sani. Namaafis ta'a nama amti sareedhaatiin kuni. Ejjisa wasaha. Akka isaan ofirraa ofirraa dhiisa. Leeshi sidii saree eegatti seenan. Tarta akka barre eegatti seente bu'uun hin jirtu. Saha lala yaa ana yaa sii jiraata addunyaa kanarra. Kan hunda wanni miti amma silkii badde sana. Silkii badde sana. Kala Silkii badde. Silkii badde bitee si deemsa kala maal Deemaa na deebista. Dhalaasi irraa kaafte sana maqaa kee beektu numaatu sanumaan barbaadda. San ijaaran kanaaf feetu silkii miti atii fi silkiin waliin badaa feeta. Khalas kanaafuu iddoo bakka itti dawwalii si barbaadee hiriira dhaqii bakka inni jirtu dhaqiiti wajjaa isaa rakkoon qabu. Amma tana dubbii dhiiftee jechi bakka san dhageessa nu dhageessu. Ana eessa beekee si geessaa? Dhageessa nu dhageessu. Ana eessa beekee si geessa bakka Dhageessa moo dhageessu? Silkii fiddee jechi intala sanis ammaa miti guyyaan nagarsiisii takka bira dhageessinaa siin jee nageessuu baannaan amma immoo daqiiqaa 15tti telefoona fiduu baannaan Telefoona eessa fidan ta'a? خيلة فما خيلة يلا يلا خيلة خيلة Telefoona eessa fidan? bakka feete fidda خيلة فما خيلة فا Eessa fidan telefoona? خي خيلة فا خي خي An telefoona warra yaaniin badee an telefoona bakka itti badee. أنا إيش دخلني؟ أنا إيش دخلني؟ Tamam mee eessa fuudhee si kennite telefoona? bakka feete يلا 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 لا بدون أي كلام نبدأ هو بدون بعد لا لا سنوس La eessa fidanii tamam telefoona kana yaanii yoo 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 بدي Ha?